Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun oduu torbanii isiniif qopheeffanneedha. Oduu waliin ana Firaa'ol Haayiluuti. Hangafoota oduu. Hawaasni iddoo Tsabalaatti ragaa seexanaaf kennan dogongora jedhame. Kawaalla Arseemaa Yirgaalem waarshaa saamunaa ijaaruun seenuu isaatiin bu'aa qabeessa ta'uun isaa ibsame. Soomni raajotaa dubduubi isaa maalidha kan jedhu hawaasni beekuu akka qaban dhaamame. Tajaajilli yaa'iin mooraa qulqullina caalmaadhaan akka wal ga'u taasisuuf gaheen wiirtuuwwanii olaanaa ta'uun ibsame. Itoophiyaanonni Awurooppaa jiraatan ajjeechaa Itoophiyaa keessatti raawwatamu balaaleffatan. Hayyuu yaa'iiwwan afranii Qomoos Abbaa Yibbaabee Balaay ashaaraa gaarii mul'ata isaaniitti fufsiisuu qabama jedhame. Oduu bal'inaan. Hawaasni iddoo Tsabalaatti ragaa seexanaaf kennan dogongora jedhame. Biruuk Baraddad. Dhimmichi barsiisa mana kiristaanaatiin akkamitti ilaalama jechuun barsiisaa Antanaa Ashannaa fi haasofsiifnee turre. Akka jecha barsiisichaatti Waaqayyo namicha seexanni irra jiru yommuu fayyisu ilma qulqulluu Waaqayyo si beekna jechuun ragaa baheera. Ragichi sirrii ta'ullee deebiin Waaqayyo deebiseef afaan kee cufiidha. Kana jechuun ragaa seexanaa dhagahuu jechuun ragaa isaa jajjabeessuu jechuun kitaaba qulqulluu faalleessuu jechuudha jedhan. Hawaasni kiristaanaa sababa beekumsa dhabuutii fi hubannoo dhabuutiin ragaa seexanaa dhagahuun isaanii rakkoo fida jechuun kan ibsan barsiisaan tana abbootiin yeroo baay'ee seexanni eebbifame yoo siin jedhe ameen hin jedhin jechuun dubbatu. Kana jechuun jecha eebbifame jedhu duuba daba biraa qaba waan ta'eef jechuun ibsaniiru. Kanaaf daba hojjetame seexanni ragaa yoo ba'u namoonni walloluun haloo walitti qabachuun jidduu isaaniitti akka uumamu gochuun badii biraa wanta geggeessuuf wanti hundi iccitiidhaan ta'uu qaba jedhaniiru. Dhumarrattis gaheen abbootiin qaban olaanaa ta'uu kaasuun abbootiin amantaa iddoo deeman maratti ijoollee gaabbii isaanii barsiisuun isaanirraa eeggama jedhaniiru. Kawaalla Arseemaa Yirgaalem waarshaa saamunaa ijaaruun seenuu isaatiin bu'aa qabeessa ta'uun isaa ibsame. Beeteleem Tafarraan dabalata qabdi. Kutaa lallaba Sidaama mana kiristaanaa Arseemaa Yirgaalem Dabra Taaboor Iyyasuus Waadaabiraa mankiraa warshaa saamunaa fi saamunaa dhangala'aa ijaaruun kan hojiitti gale 7 bara 2018 eebbifamuun hojiitti galuu isaa ni yaadatama. Qulqulleettiin mana kiristaanaa hojii misoomaatiin sadarkaa irra jiru akka ol baatuuf kan itti amanamu warshaan kun yeroo ammaatti kaayyoo kaayeffateen galmaan gahaa fi hawaasa fayyadamoo taasisaa akka jiru Malaaka Hiwoot Qasiis Indashaw Abrahaam dubbataniiru. Warshicha dorgomaa taasisuuf hojjechaa jirra kan jedhan Malaaka Hiwoot warshaan saamunichaa qulqulleettii mana kiristaanaa kan iddoo bu'u waan ta'eef oomisha akka jiru beeksisan. Dhumarrattis qulqulleettiin mana kiristaanaa hojiiwwan misoomaatiin hunda dorgomtuu taasisuun nurraa eegama jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. Soomni raajotaa dubduubi isaa maalidha kan jedhu hawaasni beekuu akka qaban dhaamame. Hawaasni kiristaanaa seenaawwan dubduubi isaa sooma raajotaa beekanii soomuun isaa faayidaan qabu maalidha? Soomni kun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fayyina Addaamiif mucaa isaarraa dhalachuun akka isa fayyisu waadaa galeef akkuma raajiin himamee raajonni waan soomaniif sooma raajotaa jedhama. Hubannaa kana qabachuunis hawaasni soomuu akka qabu jechuun barsiisaa Mokonnin Warqinaan dubbataniiru. Barsiisaan seenaa kun itti dabaluudhaan hawaasni kiristaanaa sooma raajotaa kana yommuu sooman laphee cabeen eebba argachuu qaban yaada sammuu isaanii keessa deddeebi'uu akka qabu dhaamanii jiru. Waaqayyoon kadhaaf fedha laphee keenya osoo gaafannee wanta barbaanne mara beekee kan nu fayyadu nu kenna jechuunis himaniiru. Tajaajilli yaa'iin mooraa qulqullina caalmaadhaan akka wal ga'u taasisuuf gaheen wiirtuuwwanii olaanaa ta'uun ibsame. Biruuk Baraddad akka ittaanutti qindeesseera. Tajaajila kana irra caalaatti qulqullinaan babal'isuuf mata duree dhaloota dammaqina qaban mana kiristaanaaf jedhuun carraa eebbaa qopheessuudhaan ji'oota 5 erga raabsee booda 21 bara araaraa bara 2018 carricha ifoomseera. Kanaanis wiirtuuwwan hedduun kan hirmaatanii fi raawwii gaarii kan qabu akka ture hojii gaggeessaan qindeessaa tajaajila wiirtuuwwanii obbo Abbaba Badhaadhaan dubbataniiru. Hojii gaggeessicha itti dabaluudhaan fuuldurattis carraawwan eebbaa qopheessuun hojiiwwan garaagaraa ni hojjanna jedhaniiru. Dhumarrattis tajaajila kana irratti hojii gaggeessitoota olaanaa waldichaa galateeffataniiru. Itoophiyaanonni Awurooppaa jiraatan ajjeechaa Itoophiyaa keessatti raawwatamu balaaleffatan. Beeteleem Tafarraa.
Hiriirri balaaleffannaa qindeessummaa manneen kiristaanaa 26tti qophaa'e magaalaa Barliin keessattidha. Lammiileen Itoophiyaa fi dhalattoonni Itoophiyaa biyya Jarmanii fi biyyoota alaa Awurooppaa jiraatan ajjechaa gochaa hammeessaa fi buqqa'iinsa kiristaanota Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaarraa magaalaa Barliin keessatti hiriira uummanni gaggeessaniin balaaleffataniiru. Hiriirtonni kunneen mootummaan Itoophiyaa ajjechaa fi gochaa hammeenyaa naannoo adda addaatti raawwatamaa jiru irra deddeebi'ee fi itti yaadanii raawwatan dhaabuu dadhabuu himan. Hiriira kana irratti hirmaattonni lubootaa fi amantoonni Itoophiyaa qofa osoo hin taane lammiileen biyyoota biroo waliin sagalee isaanii dhageessaa akka turan gabaafameera. Irra caalaatti Arsii dabalatee naannoo Oromiyaa keessatti Jimmaa, Wallaggaa, Shaashamannee akkasumas Harar kiristaanonni akka ajjeefaman kan ibsan luba Dooktar Maraawii biyyattiitti gochi hammeenyaa raawwatamaa jira jechuun tarreessaniiru. Hojii gaggeessaa kutaa lallaba Jarman Malaaka Mawwiil Saanawarq Ubee gama isaaniitiin namoota ajjeefaman malees kiristaanonni butamuun booji'aman buqqaan qabeenya isaanii fudhatamee kanneen beela'an immoo lubbuu isaanii dhabanidha jechuun lammii kanaaf kan isaaniif ga'uu dhaban jedhan. Hiriira magaalaa guddoo biyyattii Barliin keessatti gaggeeffame guyyuma yaa'ii tumsa diinagdee Itiyoo Jarmanii gaggeeffame akka ta'e Doochee Veeleen gabaaseera. Hayyuu yaa'iiwwan afranii Qomoos Abbaa Yibbaabee Balaay ashaaraa gaarii mul'ata isaaniitti fufsiisuu qabama jedhame. Akkasumas mana qulqullummaa fi waldaa isaanii wiirtuu qulqullummaa fi guddina godhatan cimsuu fi kunuunsuun itti gaafatamummaa nama hunda akka ta'e akeekkachiifameera. Kaleessuma dursanii addunyaa tana jibbuudhaan muudama fi badhaasa monooksummaadhaan addunyaa tana erga baqatanii waggoottan kan lakkoofsisan yoo ta'u yeroo ammaa duukaa butoota fi hordoftoota isaanii jaallatan irraa adda ba'uudhaan dadhabbii addunyaa tanarraa boqotanii jiru. Hayyuu yaa'iiwwan afranii Qomoos Abbaa Yibbaabee Balaay hayyummaa, abbummaa, monooksummaa fakkeenyummaa wanta hundaa kan turan yoo ta'u mana yaa'ii kawaalichaa wiirtuu misoomaa kan taasisanisidha. Hojii isaanii mul'ata gaarii fi ashaaraa gaarii kana itti fufsiisuun gahee hawaasa kiristaanaa hundaa akka ta'es ibsameera. Kutaan lallabichaa gama isaatiin kawaalichaa fi mana yaa'ichaa ciminaan itti fufsiisuun hojii duree isaa akka ta'e ibsee jira. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduu torbanii isiniif qopheeffannee kanumaan goolabama. Qophiilee televezyiinii waldaa qulqulloota hafan waliin turtii gaarii.